Itti qabatanillee ilaalla. Akkasumas daree barnootaa rakkoo barnoota irratti jirullee, gama fayyaatii waan jirullee, waan sa'aatii ammaa isinirra jirullee maraayyuu ilaalla. Kanaaf gaggabaabsitanii waan isinirra gahaa turee fi waan heega dhufellee ammoo hawaasni lammiif isinii godhellee, gargaarsa ammoo gara aanaatiin godhamaa turellee waan gaggabaabduu yaada gaggabaabaa nu kennitanii, keessattuyyuu waan fuula duraa irratti rakkoo bishaaniitiin wal qabatee, fayyaa wal qabatee waan jiru nu taasisan. Galatooma obboloowwan, an maqaan kiyya Yusuf Nuuree Dammaa jedhama. Bakka bu'ee waldayaa uummata Oromoo akka biyya alatti jiraatu bakka bu'ee dhufe. Rakkoo akka keessaa nama baasu Rabbi sana ammallee gaafa akka inni rakkoo keessaa nu baasu. Wanni kun waan harki ilma namaa hojjete, namni kun waa hojjechuu wallaalee, takka horatuu wallaalee, takka qotatuu wallaalee, harka namaan eegganne. Ammallee Rabbiin sun harka namarraa nu haa duroomsu. Harki namaa haga fedhellee bal'atu garuu hin gayu. Roottoo tana kaayanii boochii eessarraa fidanii guyyaa tokko dhabsiisanii guyyaa tokko obaafatan. Rabbiin ammoo daqiiqaa gabaabaa keessatti roobee laftan hundaa guutuu danda'a. Alhamdulillah, har'aa nurraa qabbaneesse, waliin nu haa dhaabu. Wani isin jechuu barbaadu, obboloowwan keessan ka biyya alaa jiru rakkoo isin mudatte, osoo isin waan balleessin, waan hatin, yakka takka illee hin seenin, maa Rabbiin saba sanirraa si uumaa qofaaf dila oomtanii, waan keessanirraa mulqamtanii, qabeenya keessan, horii keessan, ardaa keessan, horuu keessan, qabeenya keessan, lafaaf qabiyyee keessan hundarraa isin mulqanii qullaa isin darbuun waan baay'ee nama gaddisiise. Seenaa gubballetti waan takka'a addunyaa gubbatti biyya tokko qofarratti argamte jedhanii, biyya Myanmar jedhamu, Boormaa qofarratti argamte. Kun seenaan akkanaa jedhan takka addunyaa gubbatti hin argamne. Biyya Afrikaa illee tokkoffaa jedhan, takka biyya Afrikaa keessatti hin argamne. Lolli fedhe yoo gosa jidduutti argame takka waan akkanaan argamu. Nama nagaa qabu qubatee maa Rabbi gosa sana daassu uume qofaaf. Saba sanirraa uumamuun filmaata kan keetii miti. Waan filmaata kan kee keessa hin jirre namni hin aalamu. Maa Rabbi irraa itu si godhe mootiin aalatte dogoggora qabda. Filmaata kiyyaam sun. Garuu ati maa garaa jabaattaaf maa jettee waan an dalageen na aalatuu hin dandeetta. Takka na faarsuu hin dandeetta. Gosaan na faarsuu hin dandeettu ammoo maal filmaata kiyyaa miti, waan hojii keessaan harka qabuu miti. Akkasuma jechuu kiyya, duuba Oromoo ta'uun filmaata keessanii miti. Rabbi isin godhe. Waan filmaata kan keen tahiniin namni nama aalatuu hin qabu sila. Namni aqlii qabu. Garuu buute wanti tun seenatti waan guddoo, waan amma aalamni akka haarawatti qormaata irra godhaa jiru, wanni hagana gaa akkamii ilma namaa jidduutti argamuu dandeetti. Isin amma qaama namni wanni sun irratti argamte tahuun waan baay'ee nama rifachiisaati. Oduu teessan rakkoo isinirra geette takka takkaan yoo nu odeessitan akkana fakkaatu tokkichiyyuu waan sa'a hedduu fudhataati. Garuu gabaabinnaan obboloowwan keenya waan barbaadan, aanaa tokkicha qofaaf hin dhufne nuyini. Aanaa gammoojjii Baalee kana hundaafuu dhufne, Beeltoo Kurkurraa jala qabne, Sawweenarraa, Raa'iturraa, Daawwee Sarrirraa, Daawwee Qaachanirraa, Gurraa Daamodarraa, asiin Barraaqirraa haga Madda Walaabutti lafa tana hundaa laaluuf dhufne. Gabaabinatti mee maaltu jira? Rakkoon tun hagam takka geetti? Bifa kamiin argamtee? Uummanni amma maal keessa jira? Maal argatee qabaa? Maaltu dhugaan irraa hafe arguu barbaanna. Isin odeeffannee waan isin qabdan rakkoo teessan sawwirree saniin sadaqaa barbaadu hin dhufne. Arra jannata isin goonee, mana isin ijaarree, hojiirra isin keennee, misooma isin banuulleef hin dhufne, wani teenya ammaatii miti. Garuu dhukkubbiin teessan hirriba nu dhowwite. Bakka hedduutti walgahii guddoo ji'oota lamaan kana keessatti, Diiseembarii fi Jaanuwarii fi Feebruwarii, ji'a 3 keessatti walgahii guguddoo biyya hedduurra goone. Uummanni Oromoo hunduu walitti dhufee maal rakkoon hagana geessitu, rakkoon takkaa namni ilma namaan eeggatiin hagana geessitu maali, qormaata godhanii, hawaasa Somaalee naannoo Itoophiyaa ka biyya alaa jiru wajjin hariira goone. Aboo, rakkoon hagana geettu tun, namni osoo waan fedhee walirraa balleesse dur waluma lollaa waluma aanaa, ammoo sadarkaa kanaan, bifa tanaan, madaa guddoo hagana geettu tanaan hawaasa kanaaf waliin dhalate, ka waliin qubatu, ka waliin jiraatu jidduutti waan hagana gaa argamsiisuun waan baay'ee nama gaddisiisaati. Waan kanarraa maal nu waliin qabatuu dandeettan? Akkamitti namni badii godhe isin re'e waan birallee dhabdan isin waliin baatanii, abboo rabbi isin haa sabrisiisu, du'aa keessan, miidhamaa keessanillee rabbi isin haa fayyisu nama jechuu waan guddoo. Waliin jireenya keenya ka fuulduraatiif wantu rakkoo fiddii walirraa duroomuu hin dandeenyu, rabbitti ollaa waldhan uume jennee bifa kanaan hawaasa isaanii ka biyya alaa jiruun hedduu haasofne. Dhugatti homaa harkaan qaban, isaanillee gara anin gubatanii hin jibbanii hin yaaddawanii, garuu homaa godhuu hin danda'an, humna hin qaban. Akka isaan humna hin qabne isinillee hin beektan. Waan biraa dhiisii TV dura ta'anii dubbachuu hin danda'an. Haasawanii uummata Oromoo akkas godhan nurra dubbiin sun dubbii badduu, akka uummata Oromoo obboloowwan keenya laftuu lafa isaaniitii irraa kaasuu hin qaban jechuu hin danda'an, akkasuma jechuu hin danda'an. Duuba wanni goonu nu waan hin dandeenyu takka leen isin hagrannu. Bakka hundara waan deemuu hennuuf, yoo bakki isinirra miidhama qabaattu jiraatte dabarsine isin hin kennine. Yoo bakki roottoo tana hin qabne, bishaan malee teettu, agabuu bultuu jiraatte, haqa isaanii roottoo san finnutti teessan hin dubbantu. Dhugaa waliif wayya. Wal qixxeessuu barbaanne. Kanat as jiraaf, kanat achi jiraaf, kana obboleessi kee jiraaf firummaan dubbii. Beelti firan qabdu, rakkoon firan qabdu. Duuba wanni dhufneef sanii gabaabinatti namni sadi keessa dubartiillee yoo guuttee keessa jiraatte bareeddu, namni lama dhiirarraa mee tokko dubartiirraa, fakkeenyaaf yoo silaa dhaabatee rakkoo isaanirra geettee gabaabsanii daqiiquma 2tti achitti isaanirra geette, akkaataa isaan itti as dhufanii qubatan, haala amma isaan keessa jiran, waan isaan haga tokko argatan, waan ammoo isaan barbaachisaa kan argatin, abdii waan isaan ummata isaanii kan ala jirurraa isaan qaban gabaabsanii odoo nu himanii sila guddoo guddoo gaarii. Kanaafuu galatoomaa isin jedha. Waan dandeenyu yeroo gabaabduu keessatti waan rabbi nu dandeechisee, yoo bakki isin ummata kaanirra miidhama jirtuun qabdaniin jiraatte, yeroo gabaabduu keessa wal dhageenna. Galatoomaa isaa kenne. Maqaa keenya ittiin bakka irraa godaantee. Maqaan kiyya Abdurrahmaan Alagonjii jedhama. Uummata aanaa Gooroo Baqsaa irraa dhufe kaa gartee aanaa Gooroo Baqsaa, godina Liiban, qamalee Aabshoon warra irraa dhufe. Lafa sanii gartee waan irraa nu buqqisee gartee Oromummaa, waan dhibaa adoon waan balleessan, adoon waan hatin, adoo nama waan godhin, adoo sa'a waan godhin, lafuma kalee irra dhalannee irra guddannee irra dhalannee, lafa abu abbaa keenya gartee saba sabummaan saba Oromoo waan taaneef akka saniin irraa buqqaane. Qabeenya keenya sa'a yoo tahe, lafa yoo taate, mana yoo tahe, gartee oobruu yoo tahe, waan mara akkasitti dhiifnee irraa buqqaane. Eega irraa buqqaane naannoo Oromiyaa seenne, keessattuu aanaa Raayituu seenne. Alhamdulillahi, gartee saba hamarraan dhalanne, saba Oromoo nu gabbahee waan taruu danda'u nu godhe. Gartee garuu haga fedhe dhiqee harki abbaa tokko xurii nama hin baasuu jedhan sanii malee, waan obboleessi namaa godhu nu qabatanii gartee kanas beeknuu sila namni kun yoona tokkollee hin jirre, waan haga dandeettii nu godhanii gartee nu godhan. Wanni roottoo tanillee nu fidanii, boottillee nu waraabanii, midhaanillee nu kennanii, garuu midhaan lallaafaa. Gartee uummanni kun uummata duraan gartee gariin magaalaa jiru, gariin baadiyyaa jiru. Ka baadiyyaa jirulleen aanan beeka, ka magaalaa jirulleen waa lallaaftuu beeka. Gartee waan akkasitti sanii malee wanni nyaatallee nu dhuftee akkasitti argannee jira. Rakkoon ammoo ammaan kana nurra jirtu. Bakka saammoo isin jettan hin beeknu, namni nurra hamaa yoo jiraate sun warreen tiksee uummataa quba qaba malee nu quba hin qabnu, nu ufuma quba qabna. Nu amma waan nu quba qabnu roottoo tana gartee bootiin giseen itti buusu, garillee waan irraa hafellee shara nu buusa. Sharatti kan buusu san namni dheebuu qabu gartee akka sa'aa godha, akka horii godhata. Gartee namni dheebuu qabu akka dandaniin tartiiban wal saaman keessatti gartee nu fayyaduu hin dadhabe. Roottoon tun adoo lama nu taate waan jedhu barbaada. Bishaan gartee akka ganda addaan baafnee, garilleen roottoo takka keessaa dhugee, garilleen roottoo takka dhugu, takka nu dhugu, roottoon tun takka nu taate takkittiin nu quubsuu hin dadhabde. Roottoon tun lama nu taatu filaan barbaada. Lammaffaa gartee bishaan roottoon tun akkasii jettee dhugaa harka rabbi nama quubsa. Waan harka rabbi yoo dhufe bishaan nu qaba. Akka haroo gartee akka bishaan nu qaba sanillee obboleeyyiin keenyarraa gartee gargaarsa kan nu godhan hin barbaada. Gartee gargaarsa ammaa kana nu dhaabatu, karaa bishaanirraa roottoo tana lama nu godhu, harree hara. Qonne nullee humna keenyallee qotanne gargaarsallee itti nu godhanillee barbaada. Ta bishaanii karaa sanii, ta ammoo mana iskoolaa, masgidallee ijaarannee, akkana ijaarree amanuun irraa qabnu jennee, masgida muka cifree akkana dhadhaabnee, sharaa irra keenya irra salaanna. Sharaa san bubbeen akkana irbitee irbitee nurraa babbaaqsite. Sharaa jajjabaa kana binnee ammaan kana reefuu san ijaaraa jirra. Sharaa jajjabaa kana binnee irra kaayannu. Masgida isinillee kanuu arganni barbaada. Manni iskoolallee uma jiraa, isinillee kanuu arganni barbaada. Mana barumsaa. Iskoolan beekna. Akkuma sitti tolu. Mana barumsallee kanuu argan akkasiin barbaada. Nyaata ammoo isinuu ila gartuun garsiisan jedhanii, mana san arti buufannee, qamadii nuu fidanii arti buufannee, amma qoodamnee keessaa fixannee miteen irra gubbaa kaayan kan afansanii, ta nyaataa isinuu gartanii waan silaafuu namni barbaada. Amma hin qabna, waan haqa amma nyaannu hin qabna. Yoo nurraa dhume reesan harkuma rabbiitiif obboleeyyan keenya eegganna. Ta ammoo guddoon akka mataa kiyyaadhaan guddoon an himu waa'ee bishaanii. Roottoo takka nu dabalu, hara takka nu qotu. An achuma irraa bahaa. Aanaa Gooroo Maqsaati.